Egaa wanta amma ammaatti na gubu, wanti na gubu du'a koo mucaa caala, du'a mucaa kootii caala, amma ammaatti attamitti otoo murtee firdiin argatiin ciisanii daabboo nyaatu, mana hidhaa ciisanii daabboo nyaatu. Mootummaa maa qallaba? Maa qallabaa? Ani bee nama waggaa 75ti har'a nan beeka. Gizee Atse Haile Sillaaseeti jammaree tan beeka seera. Gizee sana, gizee Atse Haile Sillaaseen nama ajjeese, ennum sana atattamaan waan argateetu ennum sana fannifama. Har'ana kun hin jiru. Ciibsanii daabboo qallabu, innaa takka turan immoo bilisa jedhanii gadhiisu. Kana kan ilmoo namaa ficcisiisu. Kana kan ilmoo namaa ficcisiisu. Sabni Itoophiyaa kana mormachuu qaba. Mormachuu qaba kana. Mormachuu qaba. Wanti hin sodaadhu hin qabu. Otoo asitti illee godhee na ajjeesani waan hin sodaadhu hin qabu. Maaliif? Mucaa kootu nan dhabe. Mucaa kootu nan dhabe. Mararaa kootu nan dhabe. Mararaa kootu kan koo bichaa miti. Kan saba Itoophiyaati, Hacaaluun kan sabaati. Kan koo bichaa miti. Ijaa kana baay'ee nama gubaa. Egaa maal goonaa sabaa? Warra mucaa koo lubbuu isaa balleesse akka namni ittuma dhiisee cibsee daabboo qallaba, Waaqni ibidda isaatiin akka naa gubuun barbaada. Akka mucaa koo xiyyiitiin gubanii ajjeesan, isaanis immoo ibidda Waaqaatiin gubatanii akka badanii barbaada. Egaa waan biraan jedhu ani kanarra, warri gaafa du'a mucaa kootii calqabee amma har'aatti na wajjin dhaabattanii, gadda koo gadda keessan taasiftanii, bu'aa koo bu'aa keessan taasiftanii na wajjin amma ammaatti jiraattan, amma har'aatti galatoomaan jedha, galatoomaan jedha. Nu faana qalaatti tsabala maqaa mucaa kootiin hojjetame nu faana.